بارك كمان تكسر نانجر كده عبد الله أنا يساحة سهم طبيعي واي بار قبادي ما زي عبد الله كيريا أبي لينا رلي كيريا بارك هنك كيريا بارك كسان هركام بيل يورد تجسيري تقول تمنا جاني جالي موتو كده رافضي شام قرآن دي دواسة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وشما ركفوني ورنا من تبرا سكن جرت فيا كيف سني نجا كيف سني ججباتو baga jiraattan bakkuma jirtan maratti rabbii fayyaa nagaa sina godhu sinin jedha. Egaa kun akkuma agartanuu keeriyaanii alhamdulillahi wallahi utuma duukaa deemtu jechuudha. Sulumaaniin maqaan isaa naan galu wallahi maqaan mucaa kanaa naan galu agarteerti ergaa baaftee jirti jechuudha Abdallaa harkaa wallahi maashaallah tabaarakallah. Akkuma isin agartani namichi kun wallahi baay'ee tokko dadhabameera jechuudha. Birriin akka kana nama maraachiti akkasitti jechuudha. Gaara keessatti Yusufiitti qabatee gaara keessatti garuu Sulumaaniin waa hin goone jechuudha. Sirriitti hin goone akkuma isin agartanu bakka diriidhaan harka hidhanii isallee gaara baasan malee yeroo keeriyaan dha'u jettu hin dhahinii yoo nutti dhiige waa biraa nutti ta'a jedhee dhorkaa ture jechuudha. Egaa wallahi akka rabbiin gargaaru akka rabbiin immoo gargaaree obboleessa si argattee gaara sana keessaa fayyifattee nagaadhaan gad deebitu du'aa godhaafi wanta isin irraa barbaaddu du'aadha. Akkuma isin agartanuu wallahi obboleessi si wallaalee deebi'ee jechuudha. Miila kana of tumee of cafaqee tumaa ture jechuudha. Akkuma isin agartanuu gaara keessa geessee boolloo keessaan buusee dhufee bakka jarri arganu miti jedha. Maaliif immoo duukaa deemaa jirti jechuudha keeriyaani bakka inni Yusufiin kaa'es agartee jirti. Amma immoo yoo Sulumaan sana gaafa harkatti qulfitti baaftee yookaan immoo yoo qulfinni dhagaa irratti cabsite nama lama ta'anii Yusufiin baasuu danda'u jechuudha obboleeyyan kiyyaa. Kanaaf akka rabbiin gargaaree akka rabbiin wallahi humna ta'uu fi du'aa godhaa fi siniin jedhaa du'aa keessaniin bira dhaabbadha. Yoo du'aa gootanii wallahi rabbiin hin gargaara du'aa godhaa fi ilma namaa rakkate hundaafuu rabbi rakkoo baasu baay'ee tokko ulfaata wallahi laazim siniin jedha obboleeyyan kiyyaa. Wallahi mucaan kun jechuudha
obboleessa tokko gaarii achi keessaa dhabuudhaaf akkanatti roorrisanii obboleessa qabaatee wallaahi tuu bukkee keeriyaatti tokko colleen akka keeriyaa sana jiraatte jara kana hunda daaraa gochuu danda'an jechuudha. Amma qobaatti argatanii itti roorrisanii garuu immoo rabbiin nama hin gatu sulumaan immoo kunoo baga waa ittiin godhinillee akka kana jechuudha sansalata kana qabee harkisee fiiskisaa ture. Alhamdulillah wallaahi galata rabbi isaanuma wal arguun iyyuu waan guddaadha siniin jedha akka rabbiin giidoo ta'ee fi rabbiin gargaarutti du'aa godhaa fi siniin jedha obboleeyyan kiyyaa wallaahi hedduu garaa nama nyaatanii wallaahi wayyaa rabbi awwallaalchisanii bilbilli koo maaraafama jiran wallaalchisanii jismii ofiillee wallaalchisanii akka inni deebi'ee ofumaa isaatii oftumu taasisanii jechuudha. Akka kanatti taphachuun wallaahi baay'ee tokko ulfaataadha. Abdallummaan gaara sana keessatti dhabamsiisuudha. Qoricha akkasi abdallumaan achi keessatti cikki godhanii jechuudha. Achi keessatti cikki godhanii boolloo keessa boolloonni itti galee jiraatu sana keessa buusanii achumatti qolee kana dhahanii lafa buusuudha. Wallaahi akka inni hin dhiine yoo dhiige waa biraa ta'a mitiiree ulee sibiilaa kanaan ulee kana mataa keessa cafaquun tun taane qolee kana jechuudha. Hidda qolee kana dhahanii lafa buusuudha. Hafa gagoo achitti harkisanii boolla dhakaa jala galchanii achi dhakaatti gaddaanii deemu. Boolli isaa nyaata wallaahi laazim. ثانية بس تقولي للسائل الثاني أوفر خلينا نشوف الحقيقة. دهون زي كذا يبيلها صابون وفرق وصابون وبعدين بعد لازم أعيد وزيد. يا سيدي شكلك راح تخلصي القارورة على هذه الغسلة. اختاري خير التوفيري 3 أضعاف قوة إزالة الدهون ينظف الدهون الصعبة من أول مرة. خير التوفيري هذا هو التوفير الحقيقي. حابة الانتعاش بس شعرك متشابك ومحتاج إنعاش. مع بانتين واقي قبل وبعد السباحة احمي شعرك من تلف الملح والكلور وخليه ناعم ومن دون تشابك. جديد واقي السباحة من بانتين لصيف بدون تلف. أولا نقول إن شاء الله اسمي ربي في وجه ترجل كثير لينا وهن بيجود مرة تسيجني من بيتا أنا فدي وادا واللي قال لي بيت وادا واللي قال لي كم وادا يعني كيريان كوبا يرتي يتلا تكش ما هي الرفاتين أمالكم ربي إني نبغى نجراوان تك إنتوا إن شاء الله اسمي ربي أكاسي هذه موت يو أدرا مبارك إنني بكسن جسم كيسات مبارك نكرت يفتني درجة جلسان بيتا مبارك أكمل تكس نانجر كده عبد الله أنو إذا حاسون تبيا واي بار كوبا دي ما حاسة عبد الله كيري أبي لينا يرلي كيري مبارك هنك كيري مبارك كسان هركام لي ورد تجوسيري تقولوا تمنا جناني جالله موتو في الرافدين شان قرآن في دواسن كام مسات تجيبي مطر على الجنة سندرلينا أدرا كفكري خناتي موتو يو أنا عبد الله وكان تجرا إن شاء الله فيديو اللي يو بدي سوبر كارو أكنا تجرا يوم ورابدي تلين كافا يوسف يرجع بدي قد سيدي سوتا علينا يو تلين من ولي أركني اللي مالكو تديبون اللي ما يوم كبرنا شانا سرت دانية حاجة تتادي ونحطو سندرا أدرا لينا تديبون مالكو وان الرجع كندايو سيف بريسا يو سيو دوالي هاسا ولا تدبي سيفين بريسا سندرا لينا كارو موديو nama tidak diate nama rapunya ya sekitar nama kesini yo kagar untuk share kabu betul tadi ada nama jual demu share kabu tu minta jualin ayo sama udah ada reka makin jadi beda kesa masata reka mau Araba kana ranam garu Araba nano kena rakan jadi akrimu ne bakal berani beda nano berani reka makin jadi rona berresiden jadi ada ra sebenarnya bukan tidak kau pada warna tiga sejuta semua singkap
ولا كذا بيوصير ليه تقول تواصل تقول لي مسلمين اللي في فن الحمد لله رب العالمين عبد الله كافور اللي مو عندي وداوت ناقرا انه يسافي Abdullah Yusuf itu malu cuma Yusuf gua sedang sering main mau dikerjain lagi sekitar. Tapi sudah mau baru. Iya lagi raih ini.